Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni barsiisaa Oromoo Aappi. Alhamdulillah, ani naga kootu, nageenyi kiyya kan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maratti naga'u. Daawwattoota kiyya, viidiyoo irraa kana keessatti kaameraa ajaa'ibaa, kaameraa akka jawwaala iPhone 13 Protti suuraa keessan bareechee isiniif kaasuun isin barsiisa. Kaameraan kun jechuudha kaameraa hamma dura isin bilbila keessan irraa qabdanii wal hin madaalu jechuudha, kaameraa ajaa'ibaati. Egaa daawwattoota kiyya, gamanumaan haala kaameraa kana buufattanii itti fayyadamtanitti isin dabarsa. Hayyee daawwattootan kiyya, gama barumsaatiin darbuun duratti warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haarawaa taatan baga nagaan dhuftan jechaa, barumsa dabalataa argachuudhaaf chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsuun asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana click godhaadha, achi booda all kan jettu irra kaayyadhaadha. Viidiyoo keenya namni baay'ee dargee kan irraa fayyadamu like godhaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Egaa gamanumaan hanga barumsaan isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo kiyyatti obsaan afaana turaan hordofaan isiniin jedha. Hayyee daawwattootan kiyyaa, liinkii kaameraa kanaadhaa bakka irraa download godhatan yookiin bakka irraa gadi buufatan description box viidiyoo amma ilaalaa jirtan kana jalaan isiniif ka'a. Description box jechuun warroota hin beekneef jechuudha. Qastii kanarratti yookiin barreeffama irratti yoo click gootan as jalaa liinkii ni argattu jechuudha. Liinkii arma jalaa argattan kanarratti yeroo tokkoof click ni goota jechuudha. Akkasuma komantii duraa yookiin komantii awwalaa jalallee isiniif kan ka'a jechuudha liinkii kana. Liinkii kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Hayyee daawwattootan kiyyaa, achi booda haala kanaan weebsaayitii kanarratti hin fida. Asirra suutaan gadi ni deemtu. Suutumaan gad deemtu jechuudha, appikichi buufachuudhaaf suutumaan deemtu, gadi gaduma deemtu, dhumarra argattu jechuudha. Kaameraa ajaa'ibaa download godhadhaa kan jiru yookiin download kan jiru irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan alaaxul Play Store irra sin fida jechuudha. Kaamerichi kun kana jechuudha. Kaameraan kun jechuudha kaameraa bilbila keessan irraa qabdanii wal hin madaalu jechuudha. Suuraa kana qulqulleessee jechuudha, akka iPhone 13 Protti qulqulleessee quality qulqulluudhaan isin kaase jechuudha. Gadi buufattu, yeroo gadi buufattan of biratti click ni gootanii. Hayya daawwattootan kiyyaa, kaamerichi kunoo kaameraa kana jechuudha. Kaameraa ajaa'ibaati. Kaameraan kun setting hedduu qaba. Setting isaa kan sirreessuudhaaf sarara sadeen kanatti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda setting ni filattu. Achi booda haala kanaa setting isaa keessa hin gasha. Asirratti photo size kan jedhu kanatti yeroo tokkoof yoo click goone asirratti size isaadhaa size barbaadan irra kaa'achuu dandeessa jechuudha. Size baay'ee qaba. Itti aanuudhaan video size kanarratti yoo dhoone jechuudha. Wanni kun jechuudha hanga 4K ni waraaba jechuudha. Qulqullina isaadhaa kan olii kanarra keessan jechuudha. Gadii kanallee akkasuma gootanii kan olii kana filattu. Kaamera ajaa'ibaati jechuudha. 4K waraaba. Amma isinitti agarsiisu qoy. As jalatti tuni cufaa yoo jiraatte jechuudha. Akka suuraa kan save isinii godhu tana on gootu. Settingiin isaadhaa baay'eedha jechuudha. Aappii kuni aappii ajaa'ibaa jechuudha. Kaameraa bilbila keessaniitti wal hin madaalu jechuudha. Qulqullina kaameraa isaa isinummaan wal biratti qabaati. Saniinis ka'a, kanaanis ka'a, ilaalaa jechuudha. Kan bilbila keessan irraa qabdu saniini. As jalatti illee jechuudha siistama baay'eedhaa fayyadamtanii wanni godhachuu dandeessan jechuudha. Waa hedduutu as keessa jira. Asirratti short video waraabuu yoo barbaadan illee waa hedduutu as keessa jira jechuudha. Kaameraan kun waa hedduudha of keessaa qaba. Tokko tokko setting isaadhaa isin ilaalee isinitti agarsiisuudhaaf yeroo waan itti dheeratuuf isinummaan keediyamaatii ilaala jechuudha. Kaameraa garuu kaameraan kaameraa ajaa'ibaati. Kaameraa bilbila keessanitti gonkumaayyuu wal hin madaalu jechuudha. Kaameraa kanatti fayyadamaadhaan isinin jira. Egaa daawwattoota kiyyaa, isin gala jeetan abdii qaba. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa akka har'aadhaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haaraa yoo taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uu dagatinaadha. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa biroos nagalti deebinutti waan hordoftaniif galatooma.